Arraba nama arrabse arrabsee jira anuu niin amana ganda namaatis arrabsee jira isan baanu an anaa gastii miskiina itti tuman gubbaa taa'u anaa miskiina tumsiisu carraan isinii kennaa viidiyoo banuu namni dandeettan lakkoofsa tokko barreessa namni banuu dandeettan lakkoofsa tokko barreessa anaa miskiina tumsiisu jecha anaa akkas godhi akkana qali akkasi qali jedhee bira taa'ee dubbatu yoo jiraate miskiina warwaatu bira yoo jiraate gastii warri isin galcha warri qabdan bantanii na qaanfachiiftan lakkoofsa tokko barreessa. Okay isin galchaayee. Qoya qoya sheeticha tokko galcha sheeticha wayii arge. Naa giba yoo nama kijibaa ta'uu baatte isumarratti amantanii jecha jawaar irra kaatee sheeticha kaan jedhuun edha jawaar irra kaayate. Okay qoya ol galcha. Isinii ol galcha. Qabadhoo seena abbee viidiyoo banta waan ta'eef. Viidiyoo banta. Viidiyoo bantee akkatti as qabda jawwaalatti as qabdee nu agarsiista jecha anaa miskiina tumsiisu anaa agartee bakka gastii miskiina itti tuman gubbaa jiru na agarsiisaa mee hin jiru jechuudha. Arraba kiyya malee waa takka fiduu hin dandeettanii bar. Arraba arrabsee arraba yoo ta'e namu arrabsaa oola. Namni asirra deemee ganda namaatis arrabsaa, kutaa namaatis arrabsa, namas arrabsa namni. Okay, arraba namuu nama arrabsa bar. Garuu ani nama miskiina ajjeesisiiserraa miti ani nama miskiina tumerraa miti ani akkanumaan natti gubattanii jibba makiyya maraattan malee anuma jibbitanii maraattan malee nama nama akkasiitii miti obboleessoo ani hin qabu viidiyoo akkasii. Inni takka waan jettu gubatte riippoortii godhaa itti. Homa gubattu dhabde yaramma sun. Muyni huddu si haa taruu si haa qabbaneessu kiyaara irra gattaa intala. Fokkattuu odoo qunxurroo harree hawwitu biyyaa baate ajooytu. Riippoortiin huddu si haa taru. Naashiitti badaan. Riippoortii huddutti uf Salaamu dabarsiisaa. alaikum. Tiktookiin keenya guruppii meeqa keessa iyyuu geessanii dadhaba. Waalaikum salaam. Jirtaa faranji. Jirtaa boora akkami? Nagaa qabda. Jira wallaahi galata rabbii. Akkam jirta ati? Fayyaa keeti? Jirra wallaahi alhamdulillah galata isa. Wasaalan. Omo waan si Mee ati fakkeenyaaf nama wajji nyaannee wajji dhuyne nama gara hoggaa lama moo hoggaa sadii wajji teenne anaa Ayya. anaa takkaa miskiina rorrisu argite ati yoo nama quufaadhaan wal lole malee anaa takkaa miskiina harkaan dha'u na agartee mee ati akka Hin fakkeenya keetii agarre dubbadhu mee atamma. akka nama lafa na Wallaahi beekutti. karaa sirrii jirta warabbal kaaba. Yaaniin jiraame yoo viidiyoo san akkasi fidan wel Yaa. yookaan kazzaaba kulluunu takka wanti qabatamaan jiru ba. Dhaggeeffadhu hoggaa afur moo hoggaa shan asirra jiraami yoo nama arrabsuu ta'e malee yoo ganda nama arrabsuu ta'e malee wallaahi kamaal jedhu maal jedhe jedhan. Rakkataa keetii ka ganda keessa deemu osoo hin taane rakkataa ka keetii ka ganda keessa deemu osoo hin taane dhageeffadhu. Nama habiibii kiyya jireenya kiyya guutuu guuttadhee shuuf akka kee gartee zubaalaa jala nama taa'u miti. Shufti nama zubaalaa keessa olii gad deemu miti sii galee. Darsa. Ayyee. Ayyee. Darsa. Abiraawoo. Sii galee. Mee mee Darsa laakka maallaqa illee yoo ibiriidha. taate nuti sii galee mana teennee Meeqa? dalaganna. Sii Meeqa galee. meeqa? Ufnu seetaa nuti Meeqa gagartee isaa? tiniin. Darsa akka ta'e tana wajji haasa'uu hin danda'e hin dhaqqabnu sii galee. Ayyee. Sharmuuta. Ana wajjin baay'ee naasa'in. Qoshaasha. Qoshaashaan akka ta'e darsa keessa olii gad deemtu tagartee tiniin. Zubaalaa keessa taa'u jirta bara. Wanti keessa taa'u kun zubaala bara. Cittoo. Ayyee. Mee lammuu meeshiin kun Ishee. maqaa kiyya kaa isii galee. Wallaahi wallaahi Rabbi. Jawaar Mahammad hojii kee nyaadhu. Mucaa wallaahi akkatti Billu. surree keessa udaan guuttise. Mucaan akka maraatee olii gafii Mee gayya jireenyuma wallaahi akka hin billahi. jiraataa jiru kana Jawaar agarsiisi deemiti. Mee jireenyuma akka hin Dis jiru dis sabboon adii. manuma kan keessa jiraadhu kana Sabboon agarsiisu adii. seeni mee wisha. Manni waan Warra. abbaa keetii ta'e miti miira keessaa bahe. Wallaahi An bar billahi Jawaar dhugaa Mahammad. Jawaar Mahammad hojii qaba kee baran. nyaadhu bismillah. Wallaahi Dhugaan billahi hojii kee nyaadhu. Mucaan hima maraate qaba waa baran. Dhugaa kootu gartee akkatti na iyyisiisa baran. Jazba Maal akka qabda mee keessan dhugaa? sii galee harki kiyya dhiiga waan hin taaneefin falmachuun jira jechuudha sii galee. Waa deengatta Falmachuutti kideen guba jira. itti qoy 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 saafi. Damaan jira. Hin fixanne hin fixanne ree amma ni Akka haasofna. nama waa seenaa wayii qabu akka nama waa dalagee waa mee dhageeffadhu sitti maal. Mee ani wanni amma mana itti bane sii fi Abu Mu'aaz jechuudha. Sii fi Abu Mu'aaz irratti mana bane gabarticha. Ati viidiyoo isaa kanuma ajjeesu fidi mee Kana ante? keessa hin jiraattan ilaalla. Hojii wal godhanna sii galee. Mee har'a booda maqaa kiyya meeshiin godhi ati nagayaan jiraatta sii galee. Arraba geessite. Ilaalta. Arraba geessite arraba geessite qoy. Obboleessa kiyya fideedin. Kiyya Mee fideedin arrabaa viidiyoo miti. kiyya Mee fideedin. arrabaa miti. Mee arrabaa miti. Sabboona qoy sabboona Mee qoy. akka dhiiraatti. Qoy Mee akka dhiiraa dubbadhu dhufi sii galee. Arraba dhiisi mee arraba dhiisi Qoy obboleessa baqbaqa jettee waa mara hin qabatini. Hin sodaatin saafi homaan taatu Sii miti homaan kasi taate jaalu taata. faana wal fakkaatu iyyuu ani funyaan akka dhageeffadhudha akkana funyaan mukatti dhiibee sii galee jiraadha jechuudhaan darsa sii Sila maal galteetiin sodaatta qoy maal sodaatta? Darsa keessa Maal olii taate itti galtee qabaan bu'uura jiran hin keessa sodaatini. qoshaasha. Suuta haasa'i suuta haasa'i hin Tish. sodaatini mucaa wallaahi billaahi surree Furraan wallaahi mucaan kun. mee amma booda maqaa Wallaahi. kiyya meeshin godhi ishii ati mee ati dhalattee maqaa kiyya meeshin ni goota yeroo gabaabaa keessatti Saniif. aarsaa si kafalchiisa. Qoshaasha. Darbeen. Wallaahi jawaar. Deemi Mucaa darsa maraa keessaa dura jireenya kee jijjiiri si galee. Haga ati godhanii nama Darsa maraatte keessaa qoy. jireenya kee jijjiiri. Darsa. Darsa keessa teettu kana keessaa jireenya kee Sagalee jijjiiri. kiyya muka isaati isa. Ana jechuun shuuf damoosa koo gajee agartaa. Damoosa koo gajee agartaa. Damoosa koo gajee agarte. Maraata. Shufti darsaa miti. Ayyee. Nama seeraan Reefi jireenya kiyya jiraadhu. birrii akkana qabdu amma reefi tana na gargaaraa Waan maaliif nama hin jette? fakkaanne. Deemii jireenya kee jijjiiri. Saafin nama garteetiin hin gabbayee amma baga kadhe baga kadhe sin galchu. Gaarii kiyya keessa jiraachuu jira. Kayyaa waan itti banatu hin qabne akkamitti si galee maqaa saafii amammeeshin gooti. Durriyyee. Bulguu haadha raawwaa keessanii kana kan ilmaan Oromoo lafarraa fixe. Eegale. Deemiitii dura jireenya kana ofirraa jijjiiri laa saafii meeshiin meeshiin godhaa oolu osoo hin taane si takka jedhe si takka jedhe gurbattii roobsan jettu jedhe si galee jireenya keessan ofirraa jijjiiraa saafirratti duuluu osoo hin taane sii fi roobsan illee jireenya keessan ofirraa jijjiiraa erbee qoshaasha. Yoo namni taa'ee isin laale si galee waan namni si sodaate isin fakkaata. Waan jawaar godhe. Ishee. Maal taate Bar fayyadam? waan dhugaa hin qabneef isin waan haqa hin Geeffattee qabne bakka. waan gartee haqa hin qabneef gabbaatanii waan haqa ila waan Oi. haqa hin qabneef waan Saafi, gartee harka dhiigaa saafi. taateef gabbaateen falmanne. Saafi. Tish Saafi. cittoo sharmuuta. Ammatti amma maal Injil bu'aa buufte? injil wasak dura deemiitii ilaashuuf dura deemiitii jireenya kana jijjiiradhuun siin jedhan jireenya amma keessa jirtu kana mukayyafa malee sa'aatii kana ho'a gubaa biyya arabaa kana keessa darsa shiinkoo jala teettee saafii ammammee shiinkoota Haga ta'e abboo rabbi kiyyaa jedhii likkii dabalte ofirraa mee qabu akkamitti shiinkoo Qaali akkuma shiinkoo ajaa'ibaa jala kana. teettee akkamitti shiinkoo shiinkoo akka waan ibiddaatti nama gubu jala teettee laayifii seente. Gadiroo jirta. Mee namni shiinkoo kana jala taa'u akkamitti sii galeetiin saafii ammammee shiinkoo. Carraa maal naa kennite darsa erbe furrii. Carraa sii kenna. Fokkattu. Takka na arrabsitee hin beektu akkatti wallaahi billahi Quuxillaadha takka wallaahi. gammaddee takka jireenya keetitti akka har'a gammaddee Jazba. gammaddee hin beektu wallaahi Tish. billahi na arrabsitti gammadda. Dura shiinkoo jalaa bahi deemi akka waan ishuuf barila konfidee ila dhugaa waan hin qabneef shiinkoo jala teettan. Sii galee waan dhugaa hin qabneef akkanatti baqattanii sii galee shiinkoo jala taa'uu jirtan malee an nama dhugaa qabu nama haqa qabu mana kiyya keessa shuffata zona miila kiyya akkatti ol qabee sii galee naa tananna. Sii galee salama. Sii galee. Shuuf awwaala irratti. Goota dhiira ebada dhiira wallaahi. Naa Ay ta'e. kanuma hunda bakka ati poosti mataate sanii albaate akkanatti. Wanni Albaatii boosi wallaahi ta'u ammaa maali mallisa. wajjin bulgu. Ilmoo diqaalaa. Wallaahi laatiin sii galee. Bulguu jawwee isin galchiise antee. Haase haase. Hin kolfitiitu ni immoo dhuftee. Bilisi. Bilisi.